jaarsa Booranaat jaarsa jechuun guddaa mataarri qofaan xiqqaan garaarri illee jaarsa gaaddisa kophaa kennanii tuuta qaba tuuta barataa maandaa lata Booranaat amma lati kunini Booran gara tuutedha tuuta jechuun maandaa akkana ta'a arra barataa balbaltan durii hin qabu yoo durii tuutedhanii ari'uun Booranaa maandaa yaata daraara coqorsaan kuuchee daraaraa fudhattee kuusom yaatee waan qorma qormeessa jechuun qalanii jedhe malee barataa hin qabu arra galata waaqa barataa qaba barataa kana kophaa taa'ee duuba namu uflaala malee nama laala hin jennu namni tokkollee nafa buutee ebel jettee namallee maqaa hin dhayin jedhan barataan Booranaa kan mootummaa kee jiru akka kaabinee kan inni jiyoo kee jiru yookaan nigdi gubbaa jirullee ijoollee tamaarillee aduu afurii shan taate sabbuman tamaarii kee jirtillee ati yaamanii ciccimeeyyuu durii qabanillee ni jira akkanatti akka barataan nu maal kee jirra fulaan sadeenu Boorantitti irratti akka jiran irratti akkuma nama fatanaa jigee duwwaa hafe ta'e mala seerii barataa keessatti santuu barataa beekaa nam tokko aduunyaa firillee jigee akkuma tokko jedhetti dabran malee nam guyyillee yabara ammoo Boorantitti irratti hin jige barataan inni barataa jedhani barataa bargoo hawaa inni baratee iyyuu hin beeku isu inni Booranaa baratu moo Booranaa baratu walii baratu moo walti barate achi fukai akka namni hin jirre ta'e injigee jecha aadaan jigee baraan jigee barmoota isaatiin jige lafitti dhalate gosti dhalate homaan karfata waan dhibidiisi ilmeen duraa tareefu maqaadhaanillee nuun baddeedhan laf keenya warra biyyaa duraatti abbaan gadaa ta'e ufu bubbise laguu taatee hayyuu nayyuu ta'ee ufu dadhabee cufti nama aadaan jigitan aadaa fi qaba hin jige jaarsi Booranaallee akkas jige jaarsi Booranaa gaaddisa misal qabatan kan jaarsi Booranaa daandii jaarsi Booranaa dadu argaa dhageettiidhanii daduu sun keessa argaa dhageetti Booran duri akka ammallee waa'ee barachuu baate jaarsi gorsaa dhaqee namu waa beeku dhaqee daduu isaa keessa waa gara mootummaa jedhu mootummaa kun mootummaa kaayyoon isaa misoomaa mootummaa kaayyoon isaa barnoota mootummaa kaayyoon isaa ijaarsaa nu weessi jirraa qarra wajaarraa nu warra waare akkamiin lafti deemni ijaaramteera akkamiin ilmeen ta'e baratteera akkamiin daandii mootummaan nu garsiise baatiin mootummaan nu isa qabannee jennan hin jirru bittin nu feetu maal tanaan dhufeera nu warra araadan badee araada afaan himanii dabanii araadaa jiru farsoon moo'aa mootu isiin balleessi nama ibiddaan du'i ibiddi keessa jigee nama bishaan keessa seenee du'i kabalee keessa nama ilmee fi dhaleef intala wataatu fi dirmi namu fi wal ijjeesse yoo namni namaa dhossuu baate qara Booran akkamii Booranaa fakkeenyaaf ammeen kanallee argee gadaabbaa hedduu seere sum seere deebii ammallee waan kaan soorata ilmeen isaan dhalan hin guddatin illee karaa itti deebite atummaan gadaa namni duraa kaan soorata misoomu mootummaa barmoota ijoollee eessana namni xiqqaani barmoota dirayyaa maan dhiirata dhalanii qaba wanni isiin Booranaa barattee iyyuu haate maqeennessi wanni isiin Booranatti hin achi yaate achi sun dhuftu armaachi dachaa yoo faanatti odeeffatan mani barmootaa kaatana barsiisu hin jiru mani amantii islaamaa kiristaanii kaatana barsiisu hin jiru bulchiisii mootummaa kan hojjetu hin jiru namni jiyoo keessa hojjetu wanti hin jiru eessaa baratee eessa fudhatee kaa dhufii jiru Booranii haati isaa lubbu haati Booranaa lubbu akka lama sadii tanam dhalte akka nam dhaltee Booree fudhatta aadan dhuftu jira kunin nu haadha dachaa abbaan saalfatu fi saalfatu hagan waan kanaan bannee Booree namni ancafi dabarrabii hin qajeeludha hin dhalin jedha dhaladab jedha haatee maqeennes jedha yoo nama Booranaa taate yoo laata Booranaatti ol guddatte taate yoo akka reefen didhaa rambata taate Booree duri tan hin qabu diqqaan qabatanaa nu akkanaan banne araadaan banne waan caatiin nam tolchitimanii
amma ilmaantu tabarmoota garaniyaa yoo garaniyaa wanni siin jiraattu caati yoo caatii waan nam jireessa taate akkaree fuulee ijoolleen keessatti dubbatte jaachuu malee qoteelli ittiin jiraachuullee ittiin jiru nafin fixxi karrin fixxi gosa waarte gosa wasadiin badde ta farsoon badde ta caatiin badde ta aadmaleen badde Boorana aadaan isaa beenni beeku kafiyyuu beekamu akkana ta'e alkumii dabe hancafii dabe arrabii dabe kan ofirratti wani waan tokkaan kan cuftolchi haati waan kana araada lamaan kana irra dubbadhu jedhe banni arra lafaan waan dhabani nam tokkollee tuqi nam wal qixxe laguu jedhe hinan qanni jedhe hidhaatti fudhanni jedhe walii gale wani gurfi waan namni sooratulle tanalee wal garsiisan fakkeenna amma farsoon baanan dadaalatti baanan ta'i biira tanalee cuf keessa irra gale walumat deebisi cufuma ka dadaalatti baanan ta'an abbaan agorii fiitii fagaasa dhufa ka biiraa qabulleen tokkollee nu kan jaarti hin jiru amma waan kan namni booranaan balleessin jedhee tolchi hin jiru uumaaf tolfatan caatilee namni booranaan balleessin jedhee qotu hin jiru jireenumaaf qotan wanni isin immoo nu balleessiteef gosa badduu tokkotti agaras jirtee dhaan namu gaarii guuree nutti hin dhufe namni taphatan dhibiin hin jiru akka aadaa harkii abbaan of kaa fudhachaan dhibee of keessa fuuna jennu lafa ka'ee kakate lafa ka'ee waltim atiin laduu atiin dur biyya gaaddisi duraa ka jennu kaan kai durii na baartarri na baarin lafa qabat ilburuu fuul deebi waaqa na miirsi ayyala gad waaqa naa lagad waaqa na miirsin kana atiin jaarsa guluka jedhan akkasuma kakai maalleen guluka guyyaa sun irraa qabanii guub seera ammayya seerre itti deebi mura namni mura tanirra ejjate wanni kun akka afaan nama dubbataniitti gufuu nageenya farra misoomaa daandii dhukkuba babal'isu daandii ceeraa fokkoo dhabiisaati nu lafteennallee wanni balleessana kan waan gosa waliin jirru waan uummata waliin jirru nutti of dadhabee fakkana gosa kalee waliin jiru duruma akkuma reefullee armaka kaasan kan nu booran jennu sabbo goon akka gostanaa ta'uu malee namicha qosa booraan kecciif waliin jiru kamarraa bisaanii kafinnaa fidanii walitti jiru booran amma ofirratti ka'e gosa waliin jirullee jaarsisiin qabdu xiqqasiin akkana dadhaba amma ofirraa ka'e muraasiillee keeyyate muraa duruu kaa'anii namni yakkaraa argamee loon akkanaati yakki jedhee jala muranii kaa yak waliin isii yak duuba jaarsifinnaallee kaa waan kan guyyaa to'atutti lafa fi qabdan cufa tolfate waan kan namni eegu guutuu booranaa yaaddisa booranaa ka sabboo goona ka gosaa ka miiloo ka deebanuu mootummaa keessa caasaa mootummaa tokko shaneet namni eegu kana abbaaf ilmatti eegaa kana wal gorsaa jedhanii akkanaan buufatee gargara ta'ee gumiin sun akkana akka waaqitichi akka isatti dhageettan hin beeknu akkanaan buufatee ga'e ardhaa amma jii tokko yaa ga'e wanni achi keessatti dubbatan muummeen qabdu wanni of keessa nama hanqisa haga wanni kun lafa nuu qabattu duubi jedhee gumiin alloona sun kaliibanillee liimanitti hin galate jii dhufu cufaanu duuba kortaa amma jii tokko achi kaafatachi kaan irbii boora tokkolleen kee jira boorana achitti nyaati ade tokko irbii isa guddifatanii dhalli dubbatanii ofirra kaa'anii itti deemanii waa sun waaqiruu dhaga'ina wanni sun ititte waa sadiif keessa qabda akki deemanii tokko qaraa fiixee waan kan biyyatti himan inaasaa akka maasomna kan lama waan kan irra wal to'atan irra wal oofan irra wal dhowwan sadeeso taarra saantu irbi boorani aafi muyyalee balleessa sun guuranii boorana walti dhufee lulleen gamdir kana jaarsa waan sun kee jirra waan ji tokko wallaalee yaa itiiti yaa nama ta'e fuula isin itti dhufachuu feetullee yaa argan yaa wallaalan hagaana saddeetii keessatti afur wal fakkaatee lamu wal fakkaatee lamu wal fakkaatan cufee argan amma kuritti yaanu inji karaa irratti eelway jira gaafasi namni barate hagi dandeettan namu baree galee waan waaqisanii kenna qabadha itti deemade tokkollee hin hafina horii akka loona kaadhamma tigire eelway jira dharallee san dabarsine waan akkanaa jira ammoo tokko reefu isan gaafanna buufat inni araada fudhate sun
كواق نورا ميرس واقر نميرس رافين نجد سور أجيتني سنين كل يود أجيت مان جدا فلا مرمو وأنا مي صورة مريد دب مريد تمو أكمل يتني سنو يود أجا مريد تن أجيل مريد تن أركب هذا نجسيسا نامي أجا يتن إسرائيل واق نوكردا واق وفي كردا وني وان كان جنة وني وان نامي صورة وان مران كانا ona na gaaf wal taga dhufe dhibra ibdu geeser boore cofin dhuge fatee dhibra sagaltami shanabbo waan orto mala yamir kare fatee jo sadim bakake murgam duule bad woni kaga ilmem bulchu to jira yar kilo cife lama mo ibrahim taatu yu yede ya do waju jil be fatee waayla bada wu fi argatate sagaltami shanambir kare skuri rugudani bakaduuti akka yaari duri san gaafate dalani gore gale keessa xuuxu waawwesitu targam dhaaresitu targam darreesitu targam ani nam aki university callata don tayiniyu at preparatory callata don tayiniyu ijoollee keeji kee jirtuun guddisu qab wanni ku waan ilmi gudeedaa dhaamata waan tabaatiin gartee waan ilmi gudeedaa dhaamata waan kana akki tabaatan fakkeenya namii akki hin taane caqasuu yoo jiraatanillee yoo kee jiraate waan kana giiftilee gubaata gartee wanni kun waan jireen awwaan hedduu agaraa qabu dhuguma kanuma bungumeeni duu jira amma immoo fula waan sun itti baafadhe yookaan hojii sun hojiirra oolchuun gaaddisa argadhe jechuudha dhugumaan gaaddisi kun gartee dhugummaadhaan gaaddisa jechuun kan dhufanii rakkoo fi jalatti ibsatanii yookaan yoo aduun nam guddellee waan itti baqatan gaaddisee hiika iddullee xiiqachuu hin dandeenyaa gartee daa'u jechuudha karaa dhibiin gaaddisillee daa'uun immoo waan hedduu namirra dhuwaarti yookaan immoo waan hedduu jala dhokattee jala baatu yookaan immoo waan hedduu jalatti hojjette daa'uun tanaafi gaaddisi kun gaaddis tabaatiini gaaddisi ilmi gudeedaa dhaamatan akkasiin karaa kana dhiiroo waliin jajjabaanne tokkummaan namichi fi harka wal qabanne waan kana haa kaa'u wanni kun ejjannoo fakkeenyaaf wanni kun kaayoon tun nuun bakki ga'uu baate borimmoo obboleeyyan ta'e elementaarii jirtuun bakki ga'uu dandeenya wanni kun waan salphaani ammallee akkuma jaarsi jedhe nu wanni nu callimne waan du'a war duri yookaan immoo abbootii ta'e waan isiin hojjette qaabachuun immoo waan mal immoo akka warra sun ta'uu hin dandeenyu jedhanii yaaduun immoo waan hin malin gartanii namettu akkuma jaarsi baan yaada duun jabaallee hin qabu har'a warri sun nuun dhalle nu war sun keessa hin baanu isaan eenyu gartan gaal jabbiyyee dhalla gartanii horii ilme ree yookaan kadhalla gartanii hin jirtonni akkasii gartee bofuma bof dala buutuma buutii dala gartee jannuma jannida karaa hedduu haa ta'u gamoo giftiin nacharii hin jirti karaa hedduu namni walirraa garuu malee namni cuftii jabeen nuuf hin qabu namni cuftii dadhabbiin hin qabu immoo namni cuftii jabeen ni qaba eegi waltiin dhufe jaba namni immoo kophaa hojjee hin jaba of hin jedhullee hin jiru namni immoo kophaa ejjee fi daalli ta'ullee hin jiru gartanii kanaafi jabeen keennallee wal taasuu danda'a. Fakkeenya dadhabbiinni qulla keennallee wal taa dhufannee fi dhumne kanaaf gaaddisi kun nagaatti namni dhibiilleen qootee akka qabu fi adanii irratti horaa bulaa waldaa jajjabeessinu dhaamsi giikan. Waan argaa dhageetti waan raamadataa waan aadaa namni agarsiis borbor bulee dirree of course borbor bulee dirree aduun taatinu abbaa gadaa isallee hin galateeffadhe. Duuba wanni nu jalqabneen wanni kana jalqabuu dandeenyani namila lafala jirullee Awurooppaa jiru, Ameerikaa jiru, Awustiraaliyaa jiru, biyyi kee jiru uummanni sobboonaa wal geenne gaaddis kan irratti aadaa keenya waliin gumaachinee wal barsiisnee afaan kennan mammaaksa fiigoo mammaaksa fiigoo jira adda sullee akka namni qoosee waliin taphatee wallaallatu aadateen wallaallatu tolleeni Ameerikaa jiru, Awustiraaliyaa jiru, Kanaadaa jiru, ka Afrikaa jiru. Achitti yaadee akkasiin gaaddis kan ta'e tolchecha akka namuu nu kula jirri cufatu wal barannee waliin aadaa keenya jabeessine haayoon gaaddis kana wanni addaamitti kana fakkeenyaaf namni Awustiraaliyaa jiru yookaan namni Noorwee jiru ilmaa sabboonaa namni hedduun aadaa dhiisee afaan ka aadaa warsunii fudhatulleen hedduu jira.
afaan ufiitu qajeelfatee hin dubbanne jira. Nama ganna kudhanii ak biyya bahe ganna kudhanii shaniiti. Ganna kudhanii shaniiti qeennan bahe ganna kudhanii torba biyya bahe afaan kiyyuu wallaalle aadaa kiyyuu wallaalle wanni an dhaga'u waladduun qaba deemuun qaba kaaseetii kan cufiin qaba kaaseetiin an dhaga'u kan ilma kiyyallee maquma keen itti baafadhe maqaan isaallee rooba rajjirra dhale achillee aadaa kiyyin jabeessa fedhii aadaa kennaan qaba. Agartee fedhii durumaa intirestiin qabecha. Nama hedduu jira amma ijoolleen asii waliin baanee ta'a afaan booranaatu deemtee hedduu jira. Ta'a intirestii aadaa kennaa lafteen ayyuu wama intirestii irraa qabni hin jiru. Ta'a uf jijjiirtee gosa dhibiitti uf jijjiirtee jecha. Kaayoo kennu guddoon ta'an suni talammeessoo aadaa teennaa gaa'onni gaaddis gumii gaayoochaanii sirkaan uf danda'e mootummaa uf danda'e akka aadaa raaba gadaatti buusaa gonofaalleen aaduu teenna wanni kun ijoolleen marra hedduu gaafa achi jirullee ijoolleen of hin danda'een kan iskuul kee jirtu kan yuunivarsiitii kee jirtu guddoo gumaachaa ture piraayiveetii akkuma hiisiin kiyya baasanii ijoolleen achi jirtu nama lafaarra jirtallee hin kajeelanii amma kan irratti buusaa gonofaa kun buusaa gonofaa ijoollee waliin jiru ijoollee yuunivarsiitii keessa ijoollee hedduu jira hariiroo biqilcha faatii argu jirtu namni waliin jalqabne tokko isfaa alii alaafeefaa yuunivarsiitii hariiroo biqilcha yuunivarsiitii Maqalee irra jira alii alaafee yuunivarsiitii Arba Mincii jira ijoolleen hedduu jira ijoolleen hedduu jalqabne of course sodda jaarsollee kana akkas kana gabaabumatti kan jedha kaayoon kenna wal argine fula jirruut wal baranne waliin nyaanne waliin dhunne aadaa keenya jabeessu kaayoon kenna guddaa abbaan gadaa waan irratti daruu waan raaba gadaa waan aadaa keenya jalqabneef kan uumeedha gabaabumatti akkasumeedha horaa bulaa